Arrarra egalee nu maraachuu deema. Uummata keenya Sumayyaan gara marattee kana jettan taate? deebitee jirti. Itoophiyaa keessa iyyuu Ani Sumayyaa magaalaa Yemen kan jirti jedhee jirti. jala hin deemu jedheeti. Adaamaa jirti jechuudha. Har'a booda Magaalaa isiyyuu barbaadu Albuun keessa jedheeti jirti. murteessee ture jechuudha. Achi jirti. Jabaatti dubbiin akka Garuu baay'ee jabaatti murteessee ture. dubbiin viidiyoo kana Lammata jala hin ilaalatti deemu walitti deebiin. Garuu maaltu mamere? Guyyaa ani Yemen jira Yemen dhufee jedheetiin viidiyoo gadhiisee karaa gubbatti viidiyoo isin gadhiisan guyyaa sadii kana ta'uu dhabu. Guyyaa masan isin eda durumaa dhufee viidiyoo waraabbattee kaatee tagaanas ga'utti gaafa ani Yemen seenu isin Itoophiyaa buutee jirti. Waan mijjeeffattee Itoophiyaa jirti jechuun Sumayyaa nama. Osoo isin nan dursee viidiyoo gadhiisaf. Sumayyaan Itoophiyaa jirti. Itoophiyaa US jirti Adaamaa jirti. Adaamarra lee maal gooti sa'aatii ammaa jechuudha sagalee akkuma naa kaa'anii viidiyoo kan isin waraabaa jira. Amma ayyuu sagalee naa keette. Maal jettee sagalee naa keette? Sumayyaan gara nama 13 qabattee dhuftee duubatti nu hidhanii anaaf buuni nu tumanii. Isif buuni mana wali qabanii mana itti seenanii tuman jechuudha. Nama 13 akkas naan jette. Nama hin jaalanne ammoo osoo Egaa hordoftoota kookinoo viidiyoo amma Saayidoon hojjetee gadi lakkisee argitan jedheen abdii qaba. Gaafa inni Sumayyaan Yemen jirti jedhee gara Yemen deemu adaashiin qaata gara Itoophiyaa deebitee Itoophiyaa keessayyuu magaalaa Adaamaa jirti jechuudha. Ajab nama jechisiisa. Sumayyaa alta chaalachi. In danda'amne Sumayyaan Adaamaa jiraachuurrayyuu maal goote kaleessa deebi'u ayyuun akka gara Adaamaa deebiteen beektu miti hundi keessanii jechuudha. Isheenis gara Yemenaan deemette taane fi gara Adaamaa deebitee jirti. Egaa Sumayyaan wanti ishiin goote bunnee fi ayyuu nama naannoo nama 13 itti ergitee harka isaanii duubatti hiisistee isaan dabaddabsiistee hiisistee jechuudha. Kanaaf jennaani Saayidoon eessa jira? Saayidoon amma Yemen keessa jira. Maali garuu cubbuun mucaa kanaa hin qabu. Ara idabbiraa. Ara taadhaa mucaa kana akkanan godinaadhaa. Taadhaa bakka. Ijoolleen kunii Saayidoo kana balaarra buusan. Kunoo mucaa mataan kan dura irraa malaa ta'ee amma gara addaachutti deemee jira jechuudha. Mataasaa gara addaachutti rifeensa isaa gara adiitti jijjiirramee jira. Maaliif kana gootu? Yoo inni asii gara Yemen dhufe Itoophiyaa. Inni Itoophiyaa yoo deebi'e gara Yemen. Maal faayidaa qaba amma akkana? Maal faayidaa qaba? Sunirra yaa'idhaman. Ayyuu fi bunneerree hiisisuun kee Sumayyaa gaarii goote. Maaliif jennaan keessattuu bunnee suni baay'ee tokko nama aarsiti. Ishiin baay'ee tokko nama aarsiti. Akkuma ati jetteyyuu arrabni jechoonni arraba ishiitirraa bahanii baay'ee tokko nama aarsa. Siigalee ishii dabaddabsiisuu miti lafarra ishii gottotudha jechuudha. Lafarra ishii gottotu amma ishiin dhiifama jettee uummata hunda dhiifama gaafattutti ishii harka ishii duubatti hidhanii lafarra gottochiisuu ture. Garuu immoo ayyuun homaa balleessaa hin qabdu. Xiqqoo waliigaltee dhabuu keessani malee ayyuun balleessaa hin qabu. Anyways asis achis ayyuunis arrabsitee jirti waan ta'eef isaanii adabbii sirriidhuma. Garuu akkanatti Saayidoo jalaa dhokachuun faayidaa siif hin qabu buleettii ko. Faayidaa siif hin qabu. Cubbuusaas qaba. Dhiisi bakka osoo cubbuusaas hin qabiin Saayidoodhaan araaramii jiraadhu please. Araaramiitii jiraadhu. Ati tarii iddoo mimmijeeffachaa jiraatta ta'a. Inni immoo kinoo amma Yemen magaalaa Adan keessan jira jedhee akkanatti kaartoonii irra ciisaa jira. Kanaaf jennaanii osoo cubbuusaas hin qabiin itti araarami. Dhugaa baay'ee tokko nama gaddisiisaa. Abbaa manaa keetii abbaa ijoollee keetii isaan waliin jaalala eegaltanii. Kanaaf jennaanii araarami. Inni iyyuu siin jedheera waadaa sii galee jira. Yoo ati isaan hundayyuu hiikee naan jette
nani ka ani parsantii dhibbaa siifi ijoollee koo waliin jiraachuun abdii fedhii qabaa siin jedhee jira waan ta'eefi kana hundammoo isa joorsuun qabdu yaa Sumayyaa. Isa hin joorsini cubbuudha siin jedhaani gama kootiin akkanatti Saayidoo hin joorsini maaliif jennaan inni sosoo dhukkuba wayiitiin qabamee booda suma garaa nyaata waan ta'eef dhiisi wanna hundayyuu dhiisitii araarami Saayidoo waliini isaa warraaf immoo dhukeerraa kaasi sirritti wanta jedhaniif mana hidhaa qofa osoo hin taane akka isaan deebi'anii amma isaan dhiifama siin jedhanitti gadiyyuu isaan hin lakkisine seegalee gadiyyuu isaan hin lakkisine siin jedha. Garuu immoo Saayidoo waliin adaraa kee araarami nageenya uume bunneessuunis akka lammaffaa ishiin deebitee sin arrabsine sirriitti akka ishiin adaba godhattu taasisi ati immoo miira aarii keessaa bayiitii Saayidoo kee waliin araaramiitii jireenya kee jiraadhu adaraa siin jenna nuti amma sin araaramtanii ijoollee isaa kanarree hanga inni argutti hawwiidha sin eegaa jirra waan ta'eef bakka araaramii koomentii garaagaraa dubbisteetoo onnee akka horatu si taasisti namni tokko sii galee koomentiin garaagaraa mana kee si diiga malee mana kee ni ijaaru yaa Sumayyaa mana kee hin diigini mana jaalalaan ijaartanii jaalalumaan utubaasaa jabeeffadhaa isiin jedha maaliif jennaani yoo akkas ta'e malee hin ta'u ati hanga yoomitti biyyaarraa gara biyyaatti olii gadi fiigdu amma koo umuriin kee okay yeroo olii gadi fiiguu dandeessaa garuu boodarra'u akkanumatti fiigdeetuma jiraatta moo akkanumatti ijoolleedhuma kee kana qabattee olii gadi fiigdee jiraatta ijoolleen kee mana barumsaa hin galanii gaaf sana koo si arguu danda'a gaafa ijoolleen mana barumsaa galanii dirqama si argaa jechuudha kanaaf jennaani baay'ee olii gadi fiigineetii dhodhokachuus hin baay'isineetii araaramii waliin jiraadhu siin jedhaani gama kootiin. Egaa hordoftootaaf jaalatamtoota maatii chaanaala kootii Sumayyaan Yemen keessa hin jirtu gara Itoophiyaa deebitee jirti akkuma isinitti hime kanaaf jennaan araaramisiin jedhaa. Egaa hordoftoota koo chaanaala kana like share subscribe gochuudhaan na jajjabeessaa isiniin jedhaa. Akkasuma immoo yaada yoo qabaattanis koomentii jalatti barreessuu hin dagatinaa isiniin jedhaa. turtii hanga yoonaa na waliin taasistaniif guddaa galatoomaa galata guddaa na biraa qabdu baay'ee sin jaaladha baay'ee sin kabaja nagaannaaf